Nagaadha. Nagaa keetii? Jirtaa? Jirra alhamdulillah. Eessa jiraatta Biiftuu? Finfinnee. Finfinnee waa maashaallah. Finfinnee naannoo akkam? Finfinnuma. Ishika. Anillee Naannoo. magaalaa guddittii Baalee Roobee jiraadha. Wal bara Ijoollee maal ta'e jechuun. Mokkoru malee akkanuma na jaaladhu na jaalatte. Boo. Wayini naati. Gudii qabdi yaa Biftu. Ergaa tekinoo maali? Dhufe. ይሄ ደግሞ ለቅሶ ቤት ነው እንደ ሄዶ የመጣው አስለቃሽ ውስጥ የወበሌሱ Boja. Oscar. Maaluma inni taate maaluma sii ka jaalalli qabe. Homaan ta'e amma dhiiseera. Hunduraa አይዞ dhiiseera. አይዞ ወንድሜ አይዞ አይዞ። እሺ Oscar, እሺ። አይዞ homaa miti. Homaa miti rakkoon. Mucaa Intallitiin gurbaa. እሺ. Intallitiin Biiftuu. Laal, mucaan kun amma beekaan allaa kana duran beekaan mucaan kun fuulli isaa furdaatu. Laal laal qallaatti laal live akkasii jedhe qaba. Wallahi sababa keetii akkanatti. Live kana qallataa dha mucaan kun huqqate sirratti. Laal laal አይዞ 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 ወንድሜ። ኧረ ግን shamarran hin ulfaattanii ኧረ Biiftuu dhugaa akkana waan akkanaa sirraa hin eeggamu. Jaalalli kan kun olaa mucaa akka lukkuutti hunda bo'aa jira mucaan style jijjiiree. እስኪ አንዴ በፍየል ድምፅ አድርገው። አንዴ በፍየል ድምፅ አድርገው። ሴቶች ፍየል በጣም ነው የምንወደው። Ay. Mee. Wayitti. Boojitti dhuguma jaalatte miciyyoo dhugaa natti himi. Yoo dhugaa taate si waliin dhaabbanna akka sabatti. Ara wallahi maakii ilmi dhiiraa waan akkanaatiin hin qalladu wallahi jaalalaan hin qalladu ilmi ani hin beeka jaalatee jira mucaan kun laata beeka. Laal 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 jaalala akkana godha ilma dhiiraa. አይዞ። Imimmaan bu'ee. Mee wallisiif wallisiif mee. Boojitti wallisiif wallisiif distag. Silaa kanaa miti silaa kanaa malu silaa kanatti namiite hammamee eenyuun na ilaa daanduma kaleessa jaalalaa waliin irra dhufne arrasi balleessan kuno. አይዞ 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 እኔ balleessa kiyya Abshir abshir wallaahi abshir an abshir abshir. Ara tin callisinaa mucaa ara Biiftuu Biiftuu dhugaa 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 nama baay'ee qayyamaarta Biiftuu. Maaliin godhee? Biiftuu sababa jaalala sababa jaalala isaa hayyee jedhiin natiin hayyee jedhiin mucaa maal maal rakkoo qaba maa? Ani ganaan kana maakiti jedheetu ammas godhee amma immoo jaalalli hin qaba ammas ni barbaada. Maaki. Mucaan famous bar duraanuu 400,000 qaba follow. Caalaa bar leekin mucaa jaalalatu baqqabe malee mucaa. Mucaan famous ta'uufi miti follow qaba nagartu 400,000 qaba bar. እኮ followers. Maaki yeroo tokko dubbachuu barbaada na dhagaa Oscar. Haara yeroo tokko miti 10 dubbadhu. Laali ani amma barri gaddaa yeroo akkanaa yeroo social media irratti barbaadamu follow 200,000 akkas qaba. Na dhuftee haasofna laal. Ina haasofna akkasuma. Dhiifama carqii afaan irraa fuudhi akka irraanfattee nyaachuu hin qabne. Rakkoon qabu kinuun yeroo san jechuudha. Yeroo san ol beekna dursa ol beekna ani fammasuudhaaf miti homaayyuu immoo ishiin isin beekti Biiftuu baay'ee si sodaatti Maakii baay'ee baay'ee si sodaatti. Dubbadhu kaa, an yeroo kaan dubbannu san dubbadhu kaa ishii. Maal dubbanna? Baay'ee sodaatti, baay'ee kabajti, garuu immoo kana immoo dubbachuu hin dandeenye jette. Ani immoo kinoo carraa kana argadheetoo, Biiftuu, ani baay'ee si jaaladha. Baay'ee si jaaladha. Kinoo an sodaattu maakidhaa miti, maakiin naan lolti jechaa jirtaa miti. Kinoo. Siin hin loluuti dhage, si waliin turte, siin waliin deemaa turtani, jaalala oofaa turtani. Hmm? Booditti Hoggaan haasaa jirta. Booditti araadaa lij waliin Biiftuu turtani. hin beektuu ni atiin. Ishi, laali. Normal social media irratti wajjin haasaa turte malee wal jaalachuu Akkas no, bakka amma kan Biiftuu garaa jaalamma kootii. ani ka beeku asumas si jaalate. Mucaa asuma jaalattee immoo qara beektan. Laalamma jechuudha. Normally ani amma umtuu wanti na boochisus hin jiru. Umtuu wanti naaf miidhus hin jiru. Ani dhiira bobboofu jaaladhu maaki. Maama, dhiifama naa godhi, ani dhiira bobboofu jaaladhu. Ati qoftaan boca boca. Qoftaan inni ati maa inni. Jala kana kan duba siqii taa'i mee, duba siqii taa'i taa'i, takkatti duba siqiiti, duba siqii, ol jedhi taa'i, dagas siqiiti qofatu bakka na godhi saabisii kan keessatti hojii akka dagas siqii taa'i, akkana taa'i taa'i, dagas siqiiti taa'i, si jaaladha biiftuu jedhi jedhi, nama kinu osoo dhageen mee adii. Ati hoo maal ta'e? Maal godhu? Jeen yoo jaalatte jaaladha jee dubbadhu. Maa hin jaalanne, otuma hin jaaladhe kun yoo xiqqoo. Oi, boca gaafa nama እንደገና boca akka jedhi gaafadhu. Maslaa. Oi Biiftuu, dhaggeeffadhu, nati his boca jedhiin itti madda maginu. Biiftuu, ati waggaa tokko Dagaffeedhi duba dagaffeedhi akka. Indee boojaa boojitti. Tuungee kaasuuta jaygaa hin loliin, fuula kan jedhamu fagatti godhi malee. Bornanni Maal taate? Akka ilma dhiiraatti haasa'e. Laali, waggaa tokko darbe erga wal barree, social mediadhaan wal barree haasaa turre akka Waan san sansan dhiisi, amma nu jaalala kan keetti maddu. Hin loliin. Jaalala biiftuu jaaladhaa jirii. Mee Amma laaqani ilmoo tiyyarraa bakka bu'ee, inni immoo dhiirarraa bakka bu'ee as biratti jechuudha. Nuti amma an akka kiyyaatti, tokkoffaa akka inni sirriitti qofxanni jedhu dubbisi, lammaffaa immoo hin loliin galee jaalalli tokko ragaa jechuuta jedhu. Lafa ta'e isiin sirraa adeemtu. Biiftuu, ishi nama fudhachaadha. Biiftuu, har'aa miti, aduu jalqabaa sitti jecha jalqabaa sitti dubbadhe san yaadadhu, waa biraan dubbatini. Ani dursumarraa kaasee hundumayyuu sitti meeraa, waa'ee koo sitti meera. Gabaabumatti hin beekta, sirriitti beekta, yoo qalladuu barbaadde yoo ta'e malee hin beekta ati waa'ee koo. Ilmi dhiiraa baay'ee haasa'u dheeressin, ati boca afur Ilmi dhiiraa dheeressu dheeressinii, qalal godhiiti jarannanii fi qalal godhiitti maal gochuu guutuu irraa waggaa tarillee dhaabatu. Ishi, baay'ee si jaaladhaa, baay'ee si kabajaa. Biiftuu, ammallee si jaaladhaa. Kan ati sodaattu maakiidha. Maakii fuullee taa'ee sitti hima. Ah, Biiftuu, amma si deebi dagaffee dhiisee bakka deebi. Manaaxirii hin qabdaa? Boca manaaxirii hin qabdaa? Bakka dagaffee dhiisee deebi, duubatti dagaffee dhiisee janan. Dura dursa. Ana sirraa dubbata kana booda. Fu'aa dhiitaa jetti. Biiftuu, jaalattaa moo jaalattuu mucaa kana? ኧረ እንጃ። ወንድ ከግርማ ሞገስ ግርማ ሞገስ አለው። ወንዳ ወንድ ነው። Laal, ilma dhiiraa laal. Boojaa boojitti eessa kutte? Jirta መነጽሩ እኮ ዋጠክ፣ ትንሽ መነጽር የለም? እስቲ Dhiis boca, manaaxira sirra kaaddu ta'e, dhiis dhiis dhiis. Manaaxirii keessa Laal boca, waan durbi isin jetteen hin deemin, waan durbi isin jettuun hin deemin. Anaa mi dhiir anan si gorsaa jiraanti. Asirra kaadhu manaaxira, dagaffee dhiiti jananni dhiitaa, bakka nam takka dhagayini jeeti bakka. Biiftuu, jaalatta moo jaalatta? Itti adda. Maakii waliin mari'atu. Kaayyoo hin jaaladhu, ani ganaan kaayyoo qaba. Innaa kaayyoo keetiin hin ta'u, mucaan kun laafni maaltu takkata? Laal. Ani jechuun amma kaayyoo jaalalaa. Mee akkamii barbaadda mee kana caal? Mee mucaan kun kinoo mee akkam si haa ta'u, mee maal qabda maqaa keetiin boca? Manatsirii qaba. Siinoo qaba, laala, akkabaabattiin isaa kun akkabaabattii nama siinoo qaba. Manatsiriin isaa kun siinotiraakii takka geessi akkam. Laal. Oscar. Dubbadhu. Ani baazawee hundarra kan naa caalu Waaqayyo qaba. Isatti aansee of qaba. Isatti aansee lafaaf konkolaataa maatiin koo naa kennan qaba. Isaan alatti immoo hojjettadheetoo qabeenya baay'ee horadheetoo jira. Na of Ilma dhiiraa galchaa. Laa wayitaa soolaa akka irraa bareedu ilma dhiiraa dhiirummaa qaba laa mucaan kun amma wayitaa soolaa. Janan kee jedhu. Biiftuu, carraa qabdaa, carraa kee kanatti fayyadamii. Carraan kun si darbee mucaan kun yoo deebitee kadhattuu si diduu danda'a. Itti yaadi. No, hin murteessin. Hin murteessin, itti yaadi. Waan jechuu ni qabdu itti yaadi, si eeynaa, yeroo si kennina. Boojaa bojitti akka haadha isitti taargaa makiinaa qabda moo makiinaa qabda? Qaba abbo. Makiinaa ammaa qaba. Gadi bahi, nutti agarsiisi. Qoy, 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 akkasii miti. Qabeenya isaa gad ba'ee agarsiisa taanaan sirraa fudhatanii bara. Lakkaan isin jiru. Lakkaasanis ni jira, jaalattee jirti tiyyaan tun na sodaatteeti malee. Lakki ati jennaaniin hin jedhe malee hin jaalanne. Lakkaasanis Jaalattee ni jira yoo jaalattee taate ol si Ijoollee maaltu dawwale moo dhaabate joon?